Haay ummata qashtii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sheekaa gobba fuunee bahaa jirra. Akka argaa jirtan kana hidhaadha amma bahee sheekaa baga rabbiin si baasee lafee ofii rooza hiisisee maali maali jaarii ajandaan kun hundumtuu namoota roozaan haasa qalamtu agorraan ta'e dhibee maal jettatti. Ani wanna jedhu waan waan mara amri maraa rabbi olii qabu abbaa ilmaan Oromoo roozaa bikkana hiisise roozaa waan abboone roozaa waliin dalagataa baanee nama obboleettii biyyaa nama mana isiyyuu as taa'aa baheen beeytanii ani quban qabu isii miti kana mana ergee poolisootumatu na fuudhee mana dhufee na qabanii ganna dhiisan isaallee haa ulfaatanii ganna dhiisanii jiranii homaa wanni isin na gootu takka iyyuu hin jiru ani nama takka diina takka hin qabu ani ilmaan Oromoo anaaf diinaa miti. Amma bahaa jirta akka Amma agartan bahaa namni asirraa badraa riquun kijiba amma bahee dhufaa jirra kino uffanni isaatis amma waajjiraa fuudhee dhufaara. Abni kanaan dura aniifati lola xalaatummaa afaan baalageetiin na arrabsitee si arrabsee xalaatummaa wanni aniifati waliin qabnu jira. Qabnu. Jirume. እኔ ደግሞ ግልጽ ነኝ። ከራሴ ላይ የምወድ ነገር ብኖረኝ ግልጽነቴን እኔ አከብረዋለሁ፣ እወደዋለሁ። Akkuma na beektan ani hin taphadha malee oduu malaataa nu hanqimii illee hin qabadhu. Roozaa homaa nan goone hanqimii walitti hin qabnu. Anumaayyuu namaas qayyame hin qabu. Mata roobee kanallee hin kabajan jaaladha. Biyyuma baalee faarsaa jiraallee adannaqaa jiraallee malee ilaa nagar manum tanaagirree alaaqamu. Yaa afoo lamtaa noo Afoo dogoggora irraa laa namni hin deebi'e akka hidhe qaama seeraati qaama seeraattu hidhee qaama seeraattu hiikee roozaan homa takka silxaana hin qabdu namni baasee kino waajjiraa fuudhee bahanii jiru ana ana waliin bahee osoo lola qabaadhee ani waajjira poolisaatitti ittiin dhadhaqee. Haay ummata qashtii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sheekaa gobba fuunee bahaa jirra. Akka argaa jirtan kana hidhaadha amma bahee sheekaa baga rabbiin si baasee lafee ofii rooza hiisisee maali maali jaarii ajandaan kun hundumtuu namoota roozaan haasa qalamtu agorraan ta'e dhibee maal jettatti. Ani wanna jedhu waan waan mara amri maraa rabbi olii qabu abbaa ilmaan Oromoo roozaa bikkana hiisise roozaa waan abboone roozaa waliin dalagataa baanee nama obboleettii biyyaa nama mana isiyyuu as taa'aa baheen beeytanii ani quban qabu isii miti kana mana ergee poolisootumatu na fuudhee mana dhufee na qabanii ganna dhiisan isaallee haa ulfaatanii. Sheekaa Gobbaa qabrii amallaxee bahee jira. Ofirraa warri azaabaallee ol deebisee jira hin taatu. Ati nu biratti hin taatu jedhanii ofirraa ol erganii jiran. Anyways, Habiibi baga nagaan baati. Wanni guddaan bahuu keeti. Amma immoo akkuma baratte feestaala albaatee kararratti darbuu san dhiisi. Afaaniinillee tatsadaada'uu san dhiisi. Bakka taragaagaannaa nuur. Amma dhimmi dhimma kanaa miti. Warroonni guyyaa lamaa sadiin kana warri manni isinirra qazaqqaze mana banatanii roozatu mucaa hiisise isitu ajjeesiise maalii ta'e maal jettanii xibaartan mee maal taatan ishi mucaan anaaf roozaan rakkoo wayiitu wayitti hin qabnu isiimi kana hiisise isiimi kana xoqqome jechuu jira isiin ammoo sadarkaa haga poolis xaabiyaatitti deemte irraa dubbattee mucaa baaftee jirti Amma akkam taatan ammoo ajandaan kamaan maal taatame warri yoo mana banate takkaa namni mana isaa kudhanii ol dhufee hin beekne bazzaa aggaaxaamii namni kumni namni 200 400 500 haga kumaatitti illee mana keessanii arginee jirra. Ehee ajandaa hun allaqe amma hoo maaliin ajandaan isin fidattan maa inni mee amma sheekaa roobee du'ee ajjeefamee itti dhaadataa jiranii maal amma kana amma Miseeji minaamina mul'isanii ay dabbiraachuuf inni faaraa mahonaachuu koo ajandaa nama takkaa guyyaa sadi afur irraa haasa'uudha. Sagaxeedha wanni isin hin jennuuf kanaani. Sabu bakka qayyasaal. Wanni isin dubbattan namaaf dubbachuu osoo hin taane maal dubbadhee namni mana kiyya dhufaadha. Hin corroba wallaahi hin corroba. Roozii himachish. Yoom atuu ka hiisiftu taate hiisiftee baasuun ትልቅነት ነው። በዚህ አጋጣሚ baga siin wal baradhe ani sin beeku ture dhugaa ግን ስላወቅኩሽ ደስ ብሎኛል። Maaliifi yoo amma namni wayii ka hiisifnu jiraate sitti cirgoona hin galchitaa nuu baafta. Deemaatis Roozaa bira dhaqaatii daawwadha viidiyoo. Amma laal mekiree ያስፈልገዋል. Tokkoffaa mucaan shoxxiidha sii galee barnoota illee hin qabu sii galee barnoonni inni qabu Qoratamee innis badii ufii badiin kiyyaa anillee akkas tahuu jedheetuma innillee amanee dogongoraanii wanni sun ka dalagame akka namni kooppii as muramee achi muramee jedhu waan kooppii illee dalagamee miti. Laalaa Akkatillee koppii. beeytu. Afaanumaa ayamilaas walamtaa honono dhiifama gaafatee jira. Akkasitti bahee waan naan inni bahuudha bahee jira. Alhamdulillah, des nu jedheera bahuu isaatiif. Warri asirraa birrii walitti guurree, shugguxii binnee, asiin kaan goonee, asiin Roozaa dhabamsiisnee maali jedhan san tuna ajaa'ibee. Homaallee wanni isaan fidan hin jiru. Guyyaa 3 daratii kiyya nafee luka olirra kaa'ee, suuqii tiyya barandaa irra taa'ee eegaa ra'ee mata akka kaas bira. Akkasiin jedhamu bee, wanni miidiyaa miidiyaa marratti afaan namni miidiyaa marraa waca malee namni takka ka dhufee afaaniin face to face waa siin jedhu hin jiru. Dhiira ka ta'e haa dhufu jechaa ture, namni takka hin dhufne. Alhamdulillahi, mucaan nu bahee, ajandaan cufame. Yoo ajandaa biraa haarayaan borgabbaan illee karama itti dhufan saniin eeyinee deebisnaan siin jechuu barbaade. Ulfaadhu, galatoome. Ati waan guddaa dalagdeerta. Luukaan maal jedha beektaa? Yooma atuu ka'iisuftu taate bakka ati chiyaallesh. Namni nama ofii defense godhee nama isii nama ofii defense godhanii nama isii cuunuu chiloo taanu. Kanaafuu namaa quunnuun dirqama. Networkiin kee rakkisa. Sanumaa yooma atuu ka gootu taate an sii quunnee jira. Yoo akka tasaa Baalee Roobee dhufe bannaati na eeggadhu, natti hin bu'in. Innaa ammallee waan Mubee obboleessu yaa, abshir abshir, simmaa minxaafii diimaa si hafe. Minxaafii diimaa hafnee si taqabballaa si, abshir, shak hin jedhin, inshaallah. Laa laa laa. Roobee nu jala jirti simmaa ambaasaadara, shak hin jedhin. Ani imanan tuqinaa malee ani naallee haftanii nan fila wannoon jedhina, lalleen eegina. Ani imanan tuqinaa, bakka inni salaam non falligoo shatat jedhee seenee shatat jedhee ba'uu fedha, sii galee. A'aa, si simanna, wallaahi si simannaa su. Anyways, Si simanna. naa Meeqatu taatee ati bar, ati karaa dhugaa deeggaraa jirta bar, ati karaa dhugaa deeggaraa jirta. Meeqatu akka nama asii yookaan qabsaahee yookaan biyya tana chiggirii argee yookaan biyyi darartee baheetitu, meeqatu achi taa'eetiin Itoophiyaa tana qoshoshee haasayaa jira. Ati takka waan dhugaa maleellee haasoytee illee hin beektu, dhugaa jiru likki likkii namatti himta waan ta'eef ati dhufiitiin dandee akka salphaatti dhuftee akka salphaatti hin deemtu godhi, shak hin jedhini. Nama dhugaa kanan Ulfaadhu, jajjabeessina, galatoome. dhugaarra dhaabanne. Abshir abshir. Wallaahi. Galatoome. Hedduu galatoome, ulfaadhu. Waan naan Wanni guddaa warra zalaa wacuu viidiyoo alaalanii bahuu isaa ee. Tayacho. Hin dhagahin siin jee bartaniin hin dhagahin. Tiisisa tiisifni akkanumaan sii jetti. Zimbi bibaza እንትን አይከፍትም. Hawwacu amma sanii miti. Amma wanni ati gootu lol amaanaa wannan sitti dhaamadhu. Mucaa gorsi. ልጁ ምክር ያስፈልገዋል። Namni mana seensisee, gastii seensisee, sheekamee ebaluun arrabse, ebaluun dhayi jedhee siyaasa keessa isa galcha. Waan hin taane afaanii fuudhan. Wayita achii alba'u namni waraaba. Wanni inni waraabamaa jiru sun miidiyaa irra deema. ሲገለ ልጁ ያለ እውቀት ነው፣ ስሜታዊ ሆኖ ነው የሚያወራው። በስሜት ደግሞ ምንም የሚቀየር ነገር የለም። ህይወትን ነው የምታበላሽው። Kana gorsi ሲገለ A'aa, waan akkasii barumsa irraa fudhateera, inni nutti hin deebi'u. Waan akkasii amma baay'ee barumsa irraa fudhatee inni nutti deebi'u. Asirraa nama arrabsu, asirraa abbaa arge jala seenee baxaraanii waan akkasii hin jiru. Sirraahee jira inni illee haga tokko, inshaallah kana caala sirraahaa, gastima ofiitiin banatee dhufaa, waan taphatuu qabu taphateetu baba'a malee akka dur isaan inni illee ittiin deebi'u. Abuniin nama xuruudhaa godhi, inshaallah hin sirraa, wallaahi hin sirreessina, walumaan sirreessina, nama sirraa ullee mucaa. Bakka gorsaa, sirreessa. Maaliifi nutillee wanni asirraatti dubbannuuf yoo inni waan tokko tokko balleessu, yoo inni waan hin taane dalagu, yoo nasiraa iftar amma dura waliin dubbannee gastii namaa keessatti mana bannee yoo nasiraa እናሰራዋለን jennee sadarkaa sanii dubbanne, guyyaa lama noolle, guyyaa sadaffaa እዛው ተገኘ። በቃ ታው ነው አኑ ጀላፌ mana wayiititti bar የሆነ ነገር እናደርግለታለን jennee dubbannee xumurre booda ofuma waa cambuu eegalechaadha. Namni hundi jalaafe sigale waan akkasii haa dalagatu. Yoona siraa isra lamin uma xiqqoorraa ka'ee waan hodhu waa cambuun, waa laaquun, jima maqamaa oolanii, manuma shiishaa oolanii bulanii oma argan baalaguun hiyootuu ነው የሚቀጠፈው. Lubbuun yoo ati kabajatte lubbuun ta'e dheertuu sii bulti. Yoo ati kabajatti hin goone lubbuun ta'e akkamii akka baddu hin beektu, sii gale. Kanaafi gorsa gorsa akkasii wanna godha. እና galatoomi ሮዚዬ፣ ስላወኩሽ ደስ ብሎኛል። በዚህ አጋጣሚ anaafat illee wal barree jira. Badin. Asharee, wallaahi naa jiraadhu, galatoomi. Akkanuma si dubbisennaan si argee dhufe, hayyee. Ulfaadhu. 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 Naachee. Namoonni viidiyoo jara arguu barbaadan Roozaa jala seenaati 3 ደቂቃ ምናምን ቪዲዮ አለ። ጎብኘtti godha. Waan sheekaa gobbaasaa turellee, eenyu akka hiisisellee, maaliif akka hidhamellee, eenyu akka gadhiisellee haasaa ture jechaadha. Soo hiduunnaa ጎብኘት godha. Laala viidiyoo isii jala, Roozaa mucattii ammaa tana jala seenaa. Buufaa obboleessa sirraa oofu hin dhaga'inaa. Sijjammar waa takka isin himu sheekaa roobee mucaa kana waxmadii wayii keessa seensisee akka mucaan kun du'u barbaada. Maaliif beektanii? Lafa abbaan dhiisee fi biraa du'etu jira. Qabeenyi walitti qaban. Ka haga ammaa faraayidaan addaan hin qoodatin. Ka haga ammaa kanatu ka kanaati kan akka saniitiin jedhin. Ka hamma haga ammaatitti sheeka ammaan roobee kun irra caffaru lafa santu jira. Maal godha siyaasa garagaraatiin waan garagaraatiin walitti dhahee mucaa kana rakkoo keessa seensisee yaannin mareetti lafa amma magaalaan irra ga'e lafa hektaara meeqa እሱን ለብቻው ሊበላ ይፈልጋል። So maal gochuu jira waa hundatti namni mucaa kana oofaa jiru arraballee namni barsiisee isa waan hin taane namni mucaa kana rakkootti oofaa jiru sheekaa roobeet jechaadha. Waan inni asirraa oofu dheengadda maal jedhee booyaa ture haadha tiyya sakkaree alaa galee tumaa jedhe abboo bar sheekaa roobeet jedhe. Abuuniin sakkaree alaa galee haadha tiyya tumaa jedhe. Guyyaa lama dura maal jedhe du'ee jedhe. Wayitatti bilbilee gaafa nu taaziyaa taa'aa jirre namni obboleessa ofiititti kana hunda falfala. Amma dura yeroo lama hiisise. Nutu asirraa iyyee sagalee ta'eefii baase jechaadha. Osoo walitti lollu osoo wal arrabsinu. Sheekaan roobee wanni barbaadu mucaa kanas dha'ee achi dha'ee homa godhe godhe yookaan mucaan kun akka ajjeefamu yookaan murtiin waggaa meeqaa itti haa murteeffamu yookaan mucaan maraatee bakka shoxxii ta'ee akka deemu barbaada jechaadha. Lafa san kophaa ofiititti fudhachuudhaaf. Si galee? Yaannin mareet bichaa'uun lama bilaatu wanni mucaa kana ittiin dhiibne hin jiru. Sheekonni luuxiin ganda keessa deemtu ammoo mucaa kanaaf lafa abbaa keetiitii qoodiif hin jettuuni. Raasuu bichaa nu ተጠቀመ ያለው. Kun kadhattuun ganduma namaa keessa deemee ma kadhata jechaadha. Kadhaa keessa akka ba'u lafa guddaa qaban san hiree fi dalagatee haa nyaatu mucaan. Simple is that. Lafa hektaara meeqaa dhiisee fi biraa du'e abbaan. Lafti sun walakkatti addaan godhamee fi kunillee dalagatee sunillee dalagatee jiraachuudha. Already lafti ammoo magaalaan irra ga'ee jira. Lafti kaareen 200 600,000 700,000 gurguramu jira lafti warra. Lafa kana hiruufii qaba. Lafa kana hiruu diddaa mucaa kana yakka garagaraatitti oofaa jira. Holola garagaraa keessa galchaa jira. Akka mucaan namootaan wal dhabee jibbamu, akka mucaan rakkoo adda addaa keessa jiru, akka mucaan kun shoxxe ta'ee maraatee wannoo jedhu ka keessa galchaa jiru isa. Nama sakkaree haadha tiyya tuma jedhee sadarkaa haadha tumuutittuyyuu irratti wannoo dalage jechaadha. Beeksisa irra hojjete. Akka mucaan jibbamu, akka mucaan mataan tuqamu. Kanaaf qabaa irraa fuudhaa fi lafa isaa. Mucaan wanni ta'e tokko hin jiru. Sartoo hiikka hirbat. Yoo hektaa kaareen 1,000 illee ka ga'u taate kaaree 400 500 gurguratee taan irra mana ijaaratee taan ittiin dalagachuu danda'a hiikka hirbataan. እስከ መቼ ነው የሚለምነው? እስከ መቼ ነው ሱቂ namaa seenee hin bayu akka jaakkeetti naa bittanii jedha. የአባቱ መሬት በቂ አለ በቂ yoo xiqqaate lafa hektaara 8 9 qaban roobe akkabaabitti kammaan magaalaa nama irra ga'eeyyuu hektaara laman ta'a ka haxiramee taa'u ከዛ ይስጠው ድርሻውን። እስከ መቼ ነው namni ka kadhatu? Wanni nu dubbannu kana erga abbaan kee qabeenya si dhiisee du'e lafa qabeenya san irratti kaan gurguradhu kaan itti fayyadamii itti nama ta'e taqayyarbat. Kanaaf luuxiin suni shookaa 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 gobbaa suni shookaa roobee suni ana gowwaan ደም በብሎክ ነው የምትወጪው። ሹጣም ሹጣም ልጅ ደግሞ ወሎ እቲ ወሎ ይሳደባል እንዴ? ጥፊ ከዚህ አስቀያሚ። Kanaafuu shookaa goob shookaa roobee suni lafa qooduufii qaba mucaa kana. Lafa abbaan dhiisee fi deeme qooduufii qaba. In jijjiirama mucaan hin dalagata. Akka mucaan jijjiiramu barbaannaa warroonni amma sheekaan hidhame sheekaa goobbaa firii maalii maalii jettan sun akka inni qooduuf godhe. Akka inni lafa san qooduuf godhe. Hidhaan temba block. Kana wanni jiru jechaadha. Tana qofa falli falli jiru. Sheekaa roobee lafa san qoodee fi sheekaa goobbaa akka irra dalagatee jiraatu gochuudha. Kanaan ala falli biraan jiru. Sheekaa goobbaa halkanii guyyaa suuquma keessa dhaabatee kadhatee moobaayilii bitamee fi jaakkeettiin bitamee fi suufni bitamee fi akkasi jiraachuu hin danda'u. Akka inni itti jiraachuu danda'u lafa abbaan dhiisee fi deeme sheekaa roobee irraa walakkaa ba walakkaa qoodanii fi sunillee dalagatee haa jiraatu kunillee dalagatee haa jiraatu. Eenyu lafa abbaa ofii dhaalee eenyu lafa abbaa ofii dhaaluu dadhaba. Ganamaa galgala ajandaa irratti godhee mucaa xiqqeessee mucaa miira garaagaraa keessa galchee maal jedhaa dheengadda. Iidaaf mana isaa dhaqee shugguxii wannorra kaa'eetii nyaata na dhoorgeedhe na sodaachise baacaan kunillee shugguxii wannorra yoo ta'e ምን ችግር አለው? ለምን ይፈራል? ወንድ ልጅ አይደለም እንደ ሽንጉጢ ወይ utaaltee wanna gooti. Sooma irraa hiikuu iida mana isaa dhaqee shugguxii xarabbeeza irra kaa'ee gara nyaata nyaadhuun dhabe. Si gale? Kanaaf waan akkanaa keessaa bayuu danda'uudha qabnaadha. Tunoo maana ergatti meem qafaafiin. ምን ሆነሽ ነው? እ አይሰማም እባክሽ sagaleen keenya jiru. Yoo si erge maal rakkoo qaba? Amma hin dhaga'amu? Amma hin dhaga'ama. Qara maal miutii gootee hunda goote? Faamilii wajjin iyyaa oole kanaaf. Innaa maasikaa suuta nyaadhu gaa maal zarii sirraa fixxe maasikaan? Qoricha nyaataa haara maaskitaa miti. Qoricha maali? Dawwaa ilkaanii. Dawaa ilkaanii achi booda laaf irraa bu'iitii nyaadhuutii deebika. ምን ትመስላለች? በእናትህ ዲስቲ ወይ Nama rarrabsinati. si dhufee si gara faare? Kottu yoo dandeetti. በና silkii keessaa achi siigaa banne nu liqimsuu geette ወደ ኋላ እንትን በስመ አብ ወልደ መንፈስ ቅዱስ ውይ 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 xiqqoo duuba siiqi Hingaa maalirraa goota kunoo hingaa. asin seeniin kaa seente thank you habibi seente bar na bira dhufte kottu kaa na ciniini kottu Kottu ajjaadhu kunoo si jiniino. Yalla. yaa rabbii kiyyaanuma maal maana ergite ati maal barbaadde Namni si argachuu hin danda'u. maal na ergattani wayi geemii taphadhaa Maal maal gochaa geemii taphata. Eh? Nama raggati. Thank you. Amma osoo jaarsi keessi arge dayyuusni sun wayitaatti nama dhungattu kana maal jedha? Jaarsa hin qabu ani. Jaarsa Hin maal qabdu? godha? Abbaa Abdellaa maal goota na jala dhufte? Mubee jala na jala dhufuu keetii? Achi anatu asiin hin galchine achiin ol baaftee na raggatuuf akka hin galchine faaraa kana. Eela dhufe godhe. Bada namicha afaan laaskitaa. Bada namicha afaan kondomii. Maal bootta itti si argee si arrabsu si barbaadu jira. An beekan yoom wallaale gara yoom wallaale. Wayituma tolluuti beeke. Yaa. Wayituma tichiisente beeka. Yoo san beektee jaartii tiyya tuni. An waan fufurdaa malee qaqal'aa akka jaalanni beektaami. Ati afachi yoo an jaartii teetiin wal sin lolchiisin bada dibbee garaa dibbee. Jaartii tiyya tuni konka. Abboo uummata kiyya waan akkam akkamiin bu'anii mina abbaatee lolan. አንቺ ውረጂ እንደገባሽ በእናትሽ ቡይ nama buusuun nan. Waan namni si argatu hin danda'u maal argate jedha bara. Leeshitti hin arganne ani. ውረጂ በእናትሽ nama buusuu hin danda'u akkatti buusu. Kana namicha afaan kondomii dhiisii biraa bu'i Samiiriyyee waliin dhufnaa kottu. Bu'i bu'i. Nama guddaadha sin arrabsu ani dee. Maal nan arrabsine kalee eeda maal na goote kalee maal na goote. Anaadha manaa kee kabaja wallahi sin arrabsu. Hagam la arrabsite rabbii jedhi mubee kiyya na garaftee. Dibbee garaa dibbee. Kunoo amma maal jedha harta damma na dibu jirta. Ani anaadha manaa kee kabaja beektaa haadha manaa teetiin sirri wal kabaja kanaaf waa siin hin jedhu. Samiira bannaash na buusi bannaatish bannaatish hin dullu lamni. Rabbii jedhi maqaa na nyaatte eebade u'uu maqaa na nyaatte na buusiya. Hin danda'u na buusi bannaatish na Na buusi. buusi jettee Mubaarak. Eh eh. Irraan bu'in hadha Samiira lubbuu itti Bakka fidi. Samiira Samiira si jaaladhaan uummata barnoota Buusi barsiisuu wallaahi jira. buusi Samiira hadha lubbuu itti fidi rabbii jedhi. Jaaladhaaf si argadhee bar mubee maal taate? Dhagaa Ee gadi buusin hadha caasii itti argatte kokkaa An kana. geemiin taphadhu kaa inni koo geema lichaatu. Mee haa bu'u hadha. Taphadhu challenge dalasiisa mala geemii taphachuuf sitti hin ergine bar. Innaa challenge maal challenge bakka duraan nama 400tu na bira jira ayyee 100 gara achi achi tare ayyee tarani already. Nama hakkii kiyya mala hakkii nama waa tokko naan godhu ana jala dhufee. የምን አባ ሸቅ ነው ያለ ሸቂት የመለ ያላለችም እንዴ? Hin bu'in hin bu'in Samiira. Namni abbaa akkana illee. Hin bu'u asi jamar hin bu'u biraa mee haa bu'u numti. Haga mana dhaabsee bahu takka haga. ወላሂ ወላሂ ጩፌ በነ ወላሂ ጩፌ በነ ሲጀመር yoo Cufi ጩፌ bane. manni kee baadiyyaa ni bana. Wallaahi Uffanni si qaba mube. Mube uffanni si qaba. Wallahi hin jijjiirame. Deengadda buuse beektaa nama wallahi mana jalaa jijjiirame.